Viidiyoo ati waggaa 3 dura huccuu hirriibati nama dura deemtee maqaa namaatillee dha'uun gaarii miti. Abalutti ergitee abalus jalaa baase tagartee Facebook irra deemaa jirtu saniin gasitti gabbaasa mara keessan takka takkatti viidiyoo teessan. Xuut maajaa lama kaattee maana jedhan harma kufa kaas kana gartee lama fannifattee mana keessa diddibattee wanni jettee kana laayixee daakuu ofitti laayixee filtera ofitti daatee ilma intala dhalaa takkaatti ka obboleessi keessumatti hin jirre hoggaa maal ta'u mana kopha kireeffattee jaartii jaarsa namaa eenyu abbaa keetutti jira ka biyya diyaaspooraan biyya jaartii hin qabne siin jedhan. Mee natti eenyu jira? Mee diyaaspoorumti ati እንኳን naa miti ijoolleen irra xiqqashoo biyya tana jirtu jaartii qabdi. Ati asii diddibattee kana jettee kanas harmas akkana gootee jaarsa namaa fadhii ifitti kaasiiftee miira keessa galchitee doolaara asirratti sii fixa, inni doolaara asirratti sii fixa. Maal abbaa keetitti hin heerumne? Hadiisa sitti godhaa. Hadiis summatul hadiisatul hadiisiyya kun dhalaan takka gabbaatee ala kophaa jiraachuu inuma hin dandamtu. Kana quraana rabbii je. Takka heerumu takka obboleessa wajji galu. Dhalaan takka mana kophatti kireeffattee as gubbaa intalti musliimaa takka wuy wallaahi lazim inuma hin jiru. Shari'attis hin jiru, oromummaa keessattis hin jiru. Yoo mana madaamii keessa jiraatte, yoo dhugaan ati mana madaamii keessa jiraatte, ee madaamii bira teessa, madaamii wajji dalagatta, madaamii wajji jiraatta, madaamii ta'e bira galta, achi kilaasa si kannanii damoosa waan argatte biyyatti argita. Hoggaa maal ta'u ati guyyaa raftee halkan kaatee miidiyaa kana gubbarraa jaarsuma namaa janaajjanuudhaaf tottolfattee gurdii taanii fi taan xalabataa keessanti dhufaa kabar jaarsan qaba jiru. Karaa jaarsan qaba jiru. Galatoomi, mee bilbila keenaa ergi yaa maarree kiyya, lolaa kiyya, lolchiisaa kiyya, maarree kiyya. Najis. Diqaala. Nuti bara akkasitti miti kan dhufne, nuti akkasitti miti kan namni nu beeku. Hattuu. Nuti bara sa'a 24 asirra teenye jaartii qabna jennee itti boonnati bara. Hawallee jenaa jennu. Sii galee wallee jenaa jennuuf itti himaa jenaa jenna nuti. Dhala sharmuuxaa. Hin heerumtu ati amata meeqa? Hin heerumtu, maan heerumne mee? Moo nama si fuudhu dhabame? Mee amma fakkeenyaaf ija namattuu seentanii bara wanni karaa sokko irraa qarshii hagan takka butatte. Karaa sokko sin heeruma. Maaree naa godhe, mee meeshaa tana, mee siree tanatti wanni kana bitame, wallaahi sin heeruma. Mee baakishiin boo barbaada. Baakishiin na baasame. Wallaahi wallaahi. Okay. Okay, kun ni cufa. Oh, Austraaliyaadhaa jana jenee amma Ameerikaan naafe. Oo lolaa kiyya, reefun tana barii reefun tana live goolii, wallaahi qurxummii ammaa sun kaadhee egan qurxummii san kaadhee wallaahi nam tokkollee wanni hin jenne. Okay, akkasii. Oh my God. Okay, I know, I know. Deem deem. Amma seene, amma seene. Okay. Jaartii wayii jirti jaa. Kun dhama'aa takkaa jaartii isaa ta'u akkasitti deddiqee filteraan irra asirra kaa'ee jaartii isaan gad uummanni kun wallaahi lazim jaartii isaan gad anaaf beeka, anaa na gaafadhu. Uummanni inni asirra kaa'e kuni jaartii isaan gad. Maaltu eessan kute si? Eessan kute? Ha? Kun dhama'aan gifterri hudduudha. Gifterri tamboodha. Ha hudduu malee waan biraatti mul'anne. Ganama sanuu ni dawwaltii fi bara ni dawwalaa fi bara rafuuf deemtaasi, ee rafuuf hin deemu. Huccuu hirribaa gaa. Viidiyoo ati waggaa 3 dura huccuu hirribati nama dura deemtee maqaa namaatillee dha'uun gaarii miti. Abalutti ergitee abalus jalaa baase tagartee Facebook irra deemaa jirtu saniin gasitti gabbaasa mara keessan takka takkatti viidiyoo teessan. Ummata bar ifitti ammoo amantummaadhaan bar misee TikTokii fi Snapchat malee namatti as hin baane bar. Hin baatanii bara asitti. Maa heerumte ashittiin? Ashittiin maa heerumte? Natti maamee maa heerumte? Ilmaan haadha raawusin. Maan heerumne? Maan heerumneen isin jira kaayiroo tana keessatti isin maal dalaguutti jirtan? Moo nyaattan isinitti kakaatu moo fadhiin qabdan moo? Moo fadhiin qabdan? Mee akkuma isa walitti himame yaa ummata muslimin, wallaahi laziim awwan isitti haraam haraama kana kan babal'isu jiru haraama minciin tokkoffaan waa'ee giifti irraa walitti dhuftu sana jechuudha. Wallaahi laziim. Har'a silaa nama tokkotti harka kanne, har'a silaan namarraa illee wallaahi odoon namarraa nyaatuuf karoora qabaadhe እንኳን dhalaa miti, aniin kuni aniin dhiiraa dhalaarraa taa'ee nan nyaadha. Waliin argerra. Waanin TikTok kanatti argerra dhalaa miti, dhalaa akkasitti tottolfattee bareeddee tabar asii gadi waan biraati bara asii gadi burquuqa akkattee tun beeytu. Asii gadi waan biraa, gubbaan kun immoo, kun immoo kun. Mee ka'ee dhaabbadhu jaanii gaga akka ammaan lafaa keessa akka dhaabbadhutti. Mee haasawaa keessan si dhaggeeffadhe. Dhaggeeffadhaa usaati. Usaa dhaggeeffadhaa. Borkoo mara. Itiiti jira. Nama akka keeti munniin durumaanu munniidha duraan dhugumaan naaseen sirratti baase daan dhuguma sirratti baase naaseen. Hundee jechuun bar waan xiqqashoo tokko jechuudhaaf see. Ati amma dhugaa naa himuu barbaadde. Narra eessan naa buuta meeti? Eessan naa buuta? Osoo addunyaan tun har'a gara galtii maakii tan akkatti qubaan tuqinaan jedhani gara galtee addunyaa si garsiisa malee qubaan sun tuqaan sin beeka. Maayyimi. Wallaahi lazim maayyimi likiskisaami badhaati ati gaafa hisaaba beeratti hirre bari galmee galmeessuun beektu bara. Galmee galmeessuun beektu bara. Saayibtititeetu si jalatti deemee saayibtititee gartee galme irraa si dubbisaa wajji guuraa turre. An sin beeku, maaliif mistira kee baasisiifta? Maa baasisiifta? Donqooro. Maaliif bakka viidiyoo fi malee si barreeffamaan haasofta akkana agarree bara feesbuuk afaan kana utuu akka feenetti haasofna, akka beeynutti itti cabsinee feetu hir'ifnee feetu guunnee nuti. Maayyimitti akka nama qabsoo keessa ture amata meeqa? Diqaala. Dhageesse? Wanni ati mana kophaatti kireeffattee, wanni ati mana kophaatti kireeffattee maal godhuu jirta? Mee natti himi, intala dhalaa takkaati. Mee nama si fuudhuu dhabde moo? Namuma si fuudhuu dhabde hin jira. Dila kana mara nama si fuudhuu dhabse jira. Bar booda ijoolleen biyya arabaa keessa jirtu bar wal fuuteeti. Wal fuuteet itti rakkattee unkaan si dhiisi sii mana keessaa kophaa taa'ee halkanii guyyaa bargar xarabatee kaan xarabatee bargar xarabata barte dhiira sii xarabata ka bargar fidu santu sitti fixansaa isan dura. Mee natti himi. Maaltu heeruma si kuteeti? Anaan ati bar munneettu kuni fuudhee dhalchiisee laalee ija tiyyaan ija tiyya laalee bar ilmoon tiyya siin wal qixa diqaala. Ilmoon tiyya siin wal qixa sirra waa beekti. Wallaahi ilmoon tiyya sirra waa beekti. Sirra. Ati teessee tamboo giiftiin gurguruu jirta kan sammuu teetti himi. Himi. Sirritti himi, ifitti gati himi. Gurguruu jirta. Giiftiin gurguruu jirta. Akkamiin gurgurtaa? Lolaa koo. Inni ayinaaw isaanii asitti dhufanii tun jaantuun maali beektaa jara keenya? Ayinaawin tun maali beektaa? Aboo maaluma sina manatti argaa oolu kan akkamumaan godheeraa. Wayyoo wayyoo. Ayinaawin tun maali eessaa dhufte beektaa? Because by the way diaspora. Wallaahi yoo diaspora jana jante. An jana janeetin argee miti. An jana janeetin argee eenyu afaan isin bu'u. Hogganan kaansir godhe nan dhaba na dhabamsiisaa bara. Maa natti argaa oolan namni tokko ka'useetu mataa qoomee nama tokko ka'useetu mataa. Hojii taa'ee qaalicha na kottu. Ibsaa. Amma guutuu warra yeroo. Galatoomi galatoomi. Wayin sitti hima. Ibsaa, waan takkaan sitti hima. Ati amma Qoy, sharmuuxitti guddoo irraa dubbachuu jirta. Tamam. Sharmuuta afur moo shantu jira sharmuuta. Sharmuuta afur moo sharmuuta warri kaan bar jaarti jaarti lamaa yoo ol fuudhanii kaama kaan irraa ajandaa godhatanii. Ibsa, miciyyoon ati amma dubbatti tuni gaafa ilmoo hangafa isii dhalte anniin beeka. Namni garaanii ibsa antaruma duraatu dubbii silaa naa galchite anaatu irra bahaami. Irra Gaafattu. Irra An dhugaa rabbiiti boo gamanaas deebi gamanaas deebi. Kiyya bar na dhagaye mubaarakii fi jinnii fi maarree kiyyaa ilkee Ibsa ilkeen isaa illee akka dabee feetu jiru godhi gina ammoo nama ittiin dhiisin ibsa. Siifisiin akka feetanillee haa ta'u. Na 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 Ibsa. na dhagaye Biyya Jarmanii na dhagaye. Maallaqa isaatiin bula. Ibsa ati akka feete wal arrabsa. Wallaahi No, namni no, biroo gina no. moollaa ibsa. No, no, no. No, amma kun amma. Na dhagaye. Haashim jechuun. Ollaa Haashima kiyya isatti si beekee atillee nayyee wal beeytanii. Siifinni wal beeytanii siifisiin wal beeytanii Haashima isatti si Niin beeka, beeka. shahartuu Ifa tana Haashim niin if kabajeeti. Ati shaharaadha if kabajee qaalicha baalage. If kabajeeti. Abo ati usaati qaalitti baalage an kabajaan dhalaa sani. Deeba ilma baalage shaana waan akkanaa siin hin jiru. Boorko qaalicha baalage. Warri buusan Ana waan argeetti san siin hin jiru. Ati nama guddaadha. Aarrii qabdaa. If kabajii taa'i. Qallaali. Warri buuftan lameenuu buuftanii. Egaa walitti gad lakkiftanii takkaa walitti gad lakkisuu. Agubbaa teessanii likki isintti hima, dhaggeeffadha. Giiftaroonnis likki isintti hima, har'a isintti calaw godha. Ilma ganda namaa gaggaragalchee arrabsu. Ilma jaarraa abbaa gadaa garagalchee arrabsu giiftii itti kadhatamu. Kutaa namaa arrabsu maal jettee waa itti kadhatate? Mi'a Oromoo hagan takka ol diiguu jirtu hafeeme. Kabajaafitti godha, waan takka suutti hin kan nuti. Kabajaa keessanitti godha. Isini warra giiftiti, warri diigama kana mara fidee akkatti TikTok kana balleessee nullee TikTok illee nu kanuma TikTok itti qaban nu wallaalchise. Jimma arrabsu maal haadha keetis? Laal. Itti kan itati. Laal, ibsa, ibsa. Listen, Hashim, qoy. Hayyee. Maatan miskiinotii miti. Diyaaspooraa biyya ambaa, biyya alaa keessa teessanii jechuun dubbii santan likki isinitti ma dhaggeeffadhu. Ati diyaaspooraadhaa miti, dhugumaami dhaggeeffadhu. Dhugaa rabbi si kanneen rabbi irraa si gaafatu ta'a. Diigama ati Oromoo keessaa nu diiguu jirtu kanas irraa si gaafatamu ta'a. Hoggaa namni tokko suuraa goototiin fide jee, goota Oromoo guutuun fide jee, kan kutaa takkaa keessaa hambisee kutaa takka fidu, hoggaa namni tokko Arsii arrabsee Harargee ol qabu teesseetti nama akkas godhu saniif leenca gallakkiftu. Ati ergama falloon qabdamu maali ati? Ilmaan nafxanyaa diqaala, ilmaan goobanaa daaccee. Likki isinitti himna, dhaggeeffadhu. Dhaabbadhaa nurraa. Nam lameen walloolee deemaa walitti araarsaa keessan fixaati. Galatoomi. Awwayin sitti hime, ibsa. Nuti Oromoon kutaa 11 Maal kutaa jechuudha? keenya Oromoon Maal jechuudha? Oromoodha. Kaan Oromoon Oromoo. Ana barada ibsaa keessa mucaa jaalibsaa jaalibsaa. Hoggana mana marra. Arraan tana. Itti muddaa. Oromoon itti bashannanti. Oromoon arrabatti isinii bashannanti. Nama arrabsee Ibsaa leenca kiyya. bara. Okay. Abo, Dubbattee haadhaa fi abbaan kee yoo haadhaa fi abbaa kee badin maadharaa qarshii 100 takka barbuuftetii fi mana fiddee adaama galchite. Nam meeqa haati Okay. Ibsa, adiin dubbadha. Waan wajji taphattan hin yaadattanii? Laga Ni qaama yaadata. wajji Ni kofoo malee, kophee malee Nama wajji ni yaadata. hin yaadattanii? Sun maa yaadattuu dadhabdan? Maa yaadattuu dadhabdan? Nama walitti diruu, maallaqa keessanii nama walitti diruu maaliif isin barbaachise? Mee maaliif isin maal irraa fayyadamtame? Nama walitti dirtee, nama walitti neexee maal irraa fayyadamtame? Mee an bar kanin taa'ee dhugaa sitti himu jiru likkii qixxin godhee sitti himan, namni tokko waan haa kafaleetii miti. Waa namaa kafaluu maaliif barbaachise? Maal waan deeggare? Maaltu si rakke takka? Hin baatu ati bar carraaqqatu bar siyaasaa dawoo godhattee biyyaa baatanii dhiiga taattisaa dhiiga jaarraa abbaa gadaa. Okay. Wahayyuu haasawuun bareedaadha. Jaarraa abbaa gadaa himattanii, dhiiga shee Marrashaa Abdullee himattanii, dhiiga abbaa Jifaar himattaniiti ka biyyaa baatan. Garuu immoo warraan tana nama abbaa Jifaar gaggaragalchee arrabsu, nama abbaa Jifaar xiqqeessu, nama gootanii maallaqa isin irratti baaftan. Hagan takka isin tun taphatu jira bara. Hagan takka mara namaan taphatu maaliif isin barbaachise? Maaliif isin barbaachise? Namni abbaa Jifaar arrabse boruu jaarraa abbaa gadaa arrabsa. Kana sammuu teessan keessa hin jiru. Nama Oromoon takka. Oromoon takka. Oromoon takka. Oromoon arraas baruus. Oromoo biiznazaaf arraas boruus TikTok kana gubbaa wal taatee ijoolleen qeeroodha. Ijoolleen Masrii keessa khubzii daqiiqaa arabaa quuftee Oromoo irra filima dalaydu san garteemi. Oromuma hamma xiqqootiitu gowwoome malee Oromoon amma guddoodha. Oromoon Oromoo.